Tole kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu baga jiraattan nagaa kootti aansuudhaan haalli amma biyya keenya keessatti ta'aa jiru maal inni yeroo ammaa kana sabni hoogantoonni paartilee siyaasa Oromoo hayyoonni qaamni mootummaallee baay'ee gargar fagaatee jira. Hundisaatu waan adda addaa agarsiisaa jira. Waan adda addaa agarsiisaa wanti jiru kun immoo maal baatee deema? Qaamoleen siyaasaa biheertanyaa ta'ee kan Oromoo fi dhaabbadha jedhu, kan Amaara fi dhaabbadha jedhu, kan Tigree fi dhaabbadha jedhu dhuguma saba kanaaf jedheeti moo dhuguma kaayyoo isaa galmaan gaachuuf uummata kana wal nyaachisaa jiru? Nama ajaa'iba, baay'ee nama ajaa'iba. Waan baay'ee argaa jirras. Hayyoleen siyaasni Oromoo ta'ee hayyoleen siyaasni Amaaraa, Tigree faayidaa dhuunfaa, faayidaa mataa isaanii kabachiifachuuf jecha uummata kana wal nyaachisaa akka isaan jiran sabni kamuu beekuu qaba. Wal nyaachuun keenya boru biyyee nu nyaachisa. Wal nyaachuun keenya boru biyya tana diiga. Wal nyaachuun keenya eessumaanuu nuun gahu. Kanaaf የፖለቲካ አመራሮች የተቋሚ ፓርቲ አመራሮች ተጠራርታችሁ መነጋገር ነው አለባችሁ። የመንግስት አካልም ውስጡን የመንግስት አካል ውስጥ ሆኖ ሀገር ሰላም እንዳያገኝ እግሩን ሁለት ፓርቲ ውስጥ አድርጎ እቺን ሀገር እየበጠበጠ እንድትታወክ እያደረገ ያሉትን አደብ ማዝያዝ አለበት። እውነት ነው። እቺ ሀገር በብዙ ነገር የለማች በብዙ ነገር ትልቅ የሆነች ሀገር እኛ ሰዎች ግን እያወራናት እንደሆነ ሊገባን አለበት። እቺ ሀገር በብዙ ነገር እየተመታች ነው። እቺ ሀገር በራብ በኑሮ ውድነት በጦርነት እነኚህ ሶስቱ ሲደመሩ የሀገር ማጥፊያ እንደሆነ ማወቅ ነው አለብን። ፕሊዝ ኡመን ቢየከና የዚህ ሀገር ህዝቦች እናስብ። ሃያን ሴና ወሊ ዶክሲኔ ሴናን ታኔ ወሊፍ በሬሱር መቃ ወሊ ዶክሲኔ መቃን ታኔ ወሊ ከኑር
lafa waggaa 100 irra hin jiraanne irratti ilmi namaa dhiiga wal lolaasuun ilmi namaa waan hin taane irraan wal gahuun boruuf iftaanitti hunda keenya qaaneessa biyya tana diiga yoo dhuguma biyya kanaaf yaanna ta'e hayyoleen Oromoos hayyoleen warra Amaaraas hayyoleen naannolee sagalanii kurnaniitu wal gahanii haasa'anii haala dhibee ammaa kanarrattis mari'atanii waa jajjabaa gochuu qabu. Walajjeesuun haa dhaabbatu. Boruuf iftaanitti seenaa wal xureessinee darbuun haa dhaabbatu. Har'aaf ergaa koo kana hoggantoota hayyoota siyaasa kamiifuu ergaa ta'a jedhee waan itti amaneef like share gochuudhaan akka biraan naaf geechan dhaamsa koo asumarratti xumura.